Assalaamu alaykum hordoftoota keenya. Hundi keessan akka nagaa taatan abdiin qaba. Bakka odeeffannoo haaraa kurulus Orhaanitti nagaan dhuftan. Viidiyoo har'aa kana keessatti waa'ee Shahinshaa Andrees fi Filaaviyus kan isinitti himnu ta'a. Kanaaf viidiyoo keenya kana haga dhumatti akka daawwattan akkasumas akka laayik gootan isin afeerra. Warroonni chaanala Ororiked bakkeedhaaf haaroo taatan subscribe godhachuu hin dagatina. Andrees fi Filaaviyus gidduutti waliigaltee dhabuun tokko kan yeroo darbee ture ni jira. Kanaaf Andrees Filaaviyus ajjeesuuf kaayyeeffatee itti duule. Haa ta'u malee hin milkaa'u. Yeroo isaa eeggatee loltoonni Orhaan Bey achitti ni mul'atu. Faaximaa fi Filaaviyus gargaaruudhaaf ni dhufu. Andrees immoo lubbuu isaa waliin achi keessaa ni miliqa. Kanaafuu Filaaviyus fi Faaximaan miidhaa tokko maleetti ni milkaa'u. Shahinshaa yoo ilaalle garuu kana booda dhiifamni isaaf hin godhamu. Kajeellaan isaa teessoo waan ijajaamsee jiruuf kutaa itti aanu keessatti Shahinshaa fi gooftoolee isaaf amanamoo ta'an dhuma isaanii harka Orhaan Beetti wal argu. Haa ta'u malee Orhaan Bey yigitiin ajjeesu gara baqattiisee erga. Viidiyoo darbe keessatti illee isa kana isinitti himnee turre. Kanumaan wal qabatee waa'ee fiilmni torbee kanaa maaliif hafa waan jedhamu kan isinitti himnu ta'a. Fiilmni torbee kanaa kanaan dura waan inni hafeef qabadhee isiniif hin dhufa jedheetiin ture. Garuu akka namoonni tokko jedhanitti waa'ee sababa kubbaa miilaa biyya Turkii keessatti jiruu fi waldhabdee waan tokko wal qabatee kanaaf jedhaniiti jiru. Garuu ammoo sababni isaa haga ammatti hin beekamne. Akka kanaan dura beekamutti yeroo kanaan dura yoo deebinee ilaalle guyyaa fiilmoonni haalaan ho'aatii fi akkasuma iddoon itti hojjetan baay'ee kan nama dhibu ta'e torbee lamaaf akkasuma kan achi fagaatu ta'e guyyaa mul'atee ni jira. Kurulus Usmaan keessatti illee akkasitti arkineeti jira. Gaafa bishaan keessatti faa hojjetan torbee tokko lama jidduutti hambisanii guyyaan gaafni isaan fidanillee ni argama. Kanaaf sababa isaanii kana haga ammatti hin beekamne. Yoo haga ammatti kabeessisan taate isin biraan geenya. Garuu haga ammatti wanni beekame hin jiru. Kanuma wal qabatee wanti itti aanu namoonni baay'een du'aa koo eertuqurulfaa akkasuma fiilmoota ija galaana gurraachaa faa maaliif hambifta warroonni jettanii nu gaafatan baay'eetu jira. Kanaaf gabaabumatti baatii Ramadaanaa kana keessa jidduutti boqonnaa fudhannee baatii Ramadaanaa booda kan itti dachaanu ta'a. Isinillee haga san keessatti du'aa nuuf godhuu fi akkasuma ifiifillee godhachuu hin dagatina. Baatii kana keessatti du'aa jajjabduudha waan ta'eef. Kanaaf akkasitti nuuf hubadhaadha. Galatooma viidiyoo biraa haga qabannee walitti dachaanutti xiinxalli keenya kan guyyaa irraa kan kutaa 17ffaa xiinxala sadaffaan keenya asitti xumurama. Viidiyoolee seenaalee nuti gallakkisaa jirullee nu hordofuu hin dagatina. Seenaa baay'ee irraa fayyadamtan seenaa babbareedaadha waan ta'eef seenaalee babbareedaa namoonni irraa waa barachuu danda'an jennee yaadnu karaa YouTube keenyaatiin gallakkisnee turre. Garuu viidiyoon hagas mara baay'ee hin laalamne. Kanaaf namoonni hundinuu dheeytanii seenaa san daawwachuu hin dagatina. Seenaa baay'ee bareedaadha. Namoonni hedduun irraa fayyadama. Yoo seenaan sun bareedaa ta'e koomantii irratti nu barreessaa. Seenaa lammaffaa qabannee isiniif kan dhiyaannu ta'a. Kanaaf viidiyoo keenya haga dhumatti warroonni nu daawwattan baay'ee galatoomaa isiniin jecha. Viidiyoon guyyaa boruu kurulus Orhaan guyyaa boruu hin jiru. Kanaaf namoonni hundi akkasitti hubadhaa isiniin jecha nageenyaaf tura. Assalaamu alaykum.